Eid Mubarak Muslimun, Eid Mubarak Muslimun. Ayyaana waggaa baga geessanii, baga geessanii. Ayyaana waggaa baga geessanii. Mana ilaalladhu. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام والسلام عندك يا زميل. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ummata keenya gartee kan biyya keessaatii fi kan biyya alaatti argamtan, Eid Mubaarakan irra deebi'ee amma keessanii jenna. Guyyaan har'aa kun guyyaa gammachuu, guyyaa nashaataa, guyyaa gartee Islaamni akka jiru keessa gammadee, ka duraan gartee akka hin qabne, ka duraan gammachuu hin qabne hundinuu har'aan kana gammachuu isaa ibsachaa jira. Eega ba'aada salaataa fi booda iddoo gartee bashannanaa, iddoo itti nashaata itti argatan, itti gammachuu itti argatan. Jennee kun irraa alhamdulillah, baga Rabbiin asii godhee jira. Alhamdulillah, hedduu hedduu gammadanii, muraadaan isaa hedduu gartee gaa waa qaareessuudhaa fi sheeyxaanni gartee nama silaa bahus iiduma kanaa wajjin sheeyxaanni eegee isaa guddin godhuudhaan beektaa, namni kun kuma lama kaa ibaadaa isaati. Mee egaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana isaa keessatti maal jedha? "Inna shayxaana aduwwun lakum fattakhizuu." Shayxaanni kun hedduu badaadha. Keessaa ilma namaa kana, abbaa keenya Aadam kan gartee jannata keessaa gabbaase isa waan ta'eef, akkasuma ammaas gaafa gartee Ramadaanaa keessa shayxaanni kun ni hidhama. Guyyaa iidaa kana shayxaanni akkasumatti shayxaanni kun gabbaa. Namni gartee dirree iidaatti godhu shayxaana kana fudhateetuma waliin baha beeka. Saniif mee keessaa dargaggoota keenyaa fi shamarran keenya guyyaa iidaa kana gaa gammachuu jedhanii waa hedduu keessa godhuufaa jira. Guyyaa iidaa kana gammachuu gartee iidaa kana gaggeeffanne jedhanii bakka hin taane irratti argamuu jira. Keessaa'u shamarran keenya, keessaa'u dargaggoota keenya warra fuudhinfaa gammachuu iidaa kana ibsanna jechuudhaan bakka hin taane, iddoo gartee silaa nashaataa, iddoo gammachuudhaaf jedhanii bakka hin taanetti argamuufaan mala. Mee sanirraa waa'ee shayxaanaa gaa, silaa shayxaanni kun hoggaanii fi gartee gaa ji'a Ramadaanaa kanaa wajjin akkuma Rabbiin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shayxaanni gartee ji'a Ramadaanaa kana keessa ni hidhamaa jiru. Akkasuma ji'a Ramadaanaa baanan shayxaanni ganna hidhama. Saniif mee gaa waa'ee gartee dargaggootaatii fi shamarran irraa mee dhaamsa waan keessaan itti dhaamtu. Maashaallah, tabarakallah, Rabbi sirraa haa jaalatu. Ni hodhoma. Har'a guyyaan iidaami. Eid Mubarak hodho afaan naa dhoma. Si guddate haa wanti ofirraa Allah wanti guddate haa. Wanti ofirraa hin xiqqeessu. Haa ofirraa qorqotan ta'a. Afaan الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم أما بعد، وبعد السلام، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، رمزاء أمان وعنوان السلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنين جاء baga Rabbiin gartee eeda jaalatamaa fi kabajamaa ayyaana jechuun ummata Islaamaa bareedaa tokkichaa guyyaa Rabbiin filatee goolaba ji'a Ramadaanaa, ji'a kheyriidhaa jechuun kan nuuf godhe, alhamdulillahi rabbil alamin. Waa hunda caalchisee Rabbii keenya gaa galatu, alhamdulillah. Eegasii ammoo baga ittiin isin geenameen jechuu barbaaduun, maamaa tiyya kan na dhalte bakka isin jirtutti Rabbii nagayaa fi rahmata isaa keessaa haa kaayyatu. Akkasuma baabaa kiyya bakka isaan jiranitti hamtuu duraa Rabbii ijaaratti haa jaaru. Kan na dhalanii jechuu anuma kanaa asirraa akkaan jiraadhu, akkan akkanatti haaluma qilleensa addunyaa kanaa, qilleensuma kanaa kan fudhadhu eega Rabbiiti kan na taasisan isaanii jee abdadha. Alhamdulillahi, isaanii fi anumaamu addunyaarra jiraachisuun akkami haa ta'u. Alaabaan keenya jiran ilaali hin jirani. Maasha Allah, tabaarakallah. Alhamdulillah, gaa haadha abbaan kiyya hedduun ni jirani. Isaanillee hedduu jaaladha. Baga gartee iida fitrii ani isin geessu barbaade, maamaa kiyyaa fi baabaa kiyyaa fi obboleewwan kiyyaa namalee gartee nama afuriitu jira. Isaanii fi gartee egaa obboleewwan kiyya kan bakka biraa jiran adeerranii fi eessummanii fi haboo fi adaadaa jiran hedduu jira beektaa egaa firawwan kun. Isaan hundaanuu Iid Mubaarak baga Rabbiin gartee iida kabajamaa kanaan isin jechuu barbaada. Akkasumas warri gartee egaa inshaallah hedduu jiran obboleewwan keenya biyyoota adda addaa kan silaa nuti gartee jaalannu hedduutu jira. Akkasuma ammaas biyyoota gartee Ameerikaa haa ta'u, Kanadaa haa ta'u, akkasuma Dubaay haa ta'u, Suudii haa ta'u, uummanni keenya, ijoolleewwan keenya, shamarran keenya, akkasuma ammaas dargaggoota keenya hedduutu jira. Iid Mubaarakan Mubaarak wa antum bi khayr taqabbalallahu minna wa minkum saalihal a'maal jennaan isaan hundaanuu. Isaan hunda duraanuu gaa salaamata eega jeettee booda guyyaan har'aa kun wallaahi hedduu namatti tola. Waa hedduu takka irraa akka gartee dhaamsa takkaa fi lama nuuf himtu keenya anilleen jechuu namaan itti dhaammadhu takka takka numaan qabaadha. Abbaa kiyyaan hangafe eenyu jettanii yoo na gaafattan, obboleettii tiyya takka Sumiraa jedhaniini, spinal cordii dugda kiyyaa jechuu, Ummu Mucaaz, bakka isiin jirtutti Rabbi hamtuu duraa ijaaratti haa jaaru. Akkasuma jechuu hawaasa muslimaa kan pilaaneetii addunyaa kanarratti argaman, fuula addunyaa kanarratti argaman hunda, wallaahi ijoollee hedduu warra biyya alaa, keessaafuu ijoollee biyya teenyaa warra biyya alaa jiran san jechuu fi ammas obboleewwanuma amantii tokko waliin qabnu Rabbiin jechuu Nabiyyallaa Muhammad alayhi salaatu wassalaam dubbatanii maal jedhan? Al-muslimu akhul muslim, obboleessi muslimaa obboleessa muslimaati. Kani haanni amantii faman istamsaka bil-urwati al-wuthqa lam infisama laha wallahu sami'un alim jedhee Rabbi Qur'aana isaa keessa dubbate. Subhaanallah. Saniin baga Rabbiin guyyaa gammachuu, guyyaa jaalalaa kanaan ittiin isin ga'een jaani. Ammoo walaakin dhaamsa reefuu na dubbattee jira, dhaamsa dargaggootaa ka shamaraa ni jira egaa, dhugaadha. Wanni takka takka numa jirti. Mee hagasuu nyaachaa haasoo har'a guyyaa gammachuu taate. Aboo afaan naa kaayuu baattoota afaan numaan kaadhaan bismillah jedhaa. Karaa adda addaatiin nu hordofuun illee asumaan haa nyaannu haa dhuynu isinin jechuu barbaanna. Inshaallah. Afaan illee isinii kaa'uu barbaannu. Onnoti gaa. Ergeetu afaan isinii kan jennu waan walaa yoo barbaannu. Isinitti bitteessa malee yaa daawwattoota keenya. Isinii guyyeessu. Akkas egaa obboleewwan kiyya, wallaahi guyyaa iidaa kana, guyyaa gammachuu kana nama meeqaatu gadda ajaa'ibaatiin dabarsaa jira. Nama meeqaatu gammachuudha jedhee guyyaa kaatimaa soomanaa kana keessa jechuudha. Waan na gaddisiisu, an qalbii tiyya waan na cabsu. Amma akka Ramadaanni gaheen khayrii Ramadaana keessa walitti qabatte tana si duraa fashaleessuudhaaf abbaa guddaan jallaan sun gallakkifamee jira ganama kana suni keeka isaallee muranii wal iyaazu billaahi nyaatanii jira. Yoon si jee kam jetta? Arraan tana gammachuu shayxaanni akkanatti olii gad fiigu jira. Waan ja'an hin qabu baata isaanii tuni ammaa ugatii tana faa dhabama jee waa yaadu warra dhaqee ziyaarroon filuun taasisuni irree hedduun jechuu dardara keenyaa fi shamara keenyaa. Wanni daaraa nu godhu jiru maali jettee yoo nu gaafatte, khayrii barana jechuu baatii takkittii tana jaalala Rabbii arkachaa bayan waa hedduu takka sadaqaa sadaqachuun haa taatu, soomana guddaa kan Nabiyyallaa Muhammad alayhi salaatu wassalaam dubbatanii Rabbi akkana nuun je'ee namtichaan soomana soomane kullu amali ibni aadama lahu illa siyaam wasiyaamu lii wa ana ajzii bihi jee Allahan jalla jalaalu. Cufti dalagaa ilma aadamuu isaaf taatuudha yoo soomana taate malee, ammoo soomanni kiyya anaa galata galchaafi abbaan fedhe harkana duraan kaayinaa jee Rabbiin dubbatee. Soomana kana akkuma irraa as baaneen dalagaa khayriidhaa guddootan irraa as dhufne tana hunda akkanatti wali qabne kana gara namni tokko dhugaa horuu qotu dura lafa qotee maaseessee, sana booda sanyii irra facaasee, hagaa itti godhee, kaaba itti godhee, baybaaqee, eegas booda gaa muree walitti qabee uuda tokko godhe akkasitti hoggaa boollatti naqachuu deemu. Shayxaanni dhufee hunda inni walitti qabe san nu harkaa facaasaa jira jechuudha. Har'a guyyaan guyyaa silaa hunda san walitti qabannee boollan naqachuu qabna. Kanaaf obboleewwan keenya akka dardaraattis akka shamaraattis ta'e anuma mataa kiyyaafuu jechuudha. Akka uuda walitti qabanne ka khayriidhaa kana shayxaanni dhufee keessa lafa dha'uudhaan bittinneessee dalagaa teenya waan irra baane kana habaa'an mansuuraa akka nu jalaan goone arrarraa eegallee mata jabeessa shayxaanaatii fi shayxaana guddaa sanittis adawwii isaa taanee xilaata wal godhannee jiraachuu qabnaan jira. Inni biraa shayxaanni kun kan Rabbiin dubbatee akkuma atuu jette inna shayxaana lakum aduwwun fattakhidhuuhu aduwwaa ji'e sani jecha. Obboleewwan tiyya, dalagaan shayxaanaa tun yoo jala seenne egaa yeroo nuun fuutu. Gaafa tokko mee shayxaanni waan nama tokko godhe wayii si himaa. Oduu haaree haa godhu. Haaree illee miti, haa sakallaa. Shayxaanni guyyaa tokko seeni jechuun osoo hawaasa waliin taa'u jiranii iddoo walitti qabamaa takkarra, aboo arraan tana shayxaana kana na'alata itti galfannee kanuma akkan nu jallisee dalagaa nu jalaa balleessaa jiru kana na'alata itti galfannee firraa baasuu qabnaa, firraa fageessuu qabnaa jaal. Kana tokko duboo Rabbii isaa haa qajeelchu akkasitti maal jeen, shayxaana shayxaana jechuu kana dhiisaa jeen, shayxaana shayxaana jechuu kana dhiisaadha. Saahiba isaa waa saahiba isaati jennu gaafoo Rabbii jiraate duba maali jennaanini, shayxaanaa miti, nafsiyyaa teenyaatu akkana nu godhuu jira. Haya gaafoo ati eega nafsiyyaan akkas si goote kutiin atis nafsiyaa teeti, nuti ammoo shayxaana shayxaana a'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim jennee itti majanfannee akka shayxaanni nutti hin dhiyaanne shayxaana asif biraa darbinee kunna jaanee jarri kutan. Inninis kute. Kana hoggaa caluma jee kute. Shayxaanni isi biraa miti, lubbuutiin jee ka ajaa'ibaati bar, ka mataa amaa nyaate qajaansanii wal iyaazu billaah sanirraa Rabbi nu taasisine. Amma hoggaa inni ka'ee mana galu jechuudha. Namichi amma hoggaa namichi deebi'ee walgahii amma sheekoti sheekichaa fi hawaasninis kutan. Amma namichinis gara mana isaa deebi'ee, hoggaa namichi gara mana isaa deebi'e shayxaanni kun jala gale. Aboo hoggaa namichi siree isaa irratti ol bu'e, amma beeke halkan ta'e siree isaa irratti ol bu'e, siree biraa isaa kan ni beekaa miti. Aboo mee Rabbitti itti haa ga'u, bismillah ilaati maal mata maal si godhe obboleessa. Egaa naa maal rakkoon qabu inshallah. Hoggaa inni mana galeetiin dhaqee siree isaa irra ammaa kana haati manaa siree irraa tolchitee akka ajaa'ibaatti irraa haxootee bar ol bahi naa ciisi jee, hoggaa inni das jee qaama taraa takka itti dhufee bar itti dhufnaan maal jeen, yaa manaama keessatti itti dhufe. Aboo ati jeen guyyaa kana si malee namni namnummaan akka keetiitti na bira darajaa qabu hin jiru. Hiitines hiitii firraa na darbite, ati immoo nama xanfatte. Ati jazaan kee asitti hin dhaabbatu, ol ka'e hajjiin si geessaa jeeti namicha narra hori jeeniin baate. Makiinuma godhatee maal ta'a? Xayyaaraa hajjitti ofu deemaa bara. Amma fuudhee kutee jechuudha namichi. Fudhatee qonyee irra kaayyatee isaanii hirriiba isaa hirriiba jiru ta'ee raajii qaceelee hin ga'a. Amma namichi kun beeki manaama keessa jira. Manaamuma keessa sheexaanni kun fira fuudhee karaa hajii deemu jira. Garuu zaahiratti fakkaata. Akkasitti waggaa xiqqoo deemeenii gaa wanni Itoophiyaa kanarraa achi bahuu ga'een karaa baara afaanii kanatti hoggaa dhiyaate. Jaarsuutii kanatti hoggaa dhiyaate. Fincaaniin na qabee na buusi jeen gaara kana keessa ol goreetiin irraa fincaane. Hayi aboo gaa achiin taatu abadan. Maal maal immoo? Ati namni guyyaa san akkasitti uummanni guutuun firraa lafa geessinaan na maxxanfatte. Barsi bichaan an addunyaa tanarraa qaba. Ati har'aan tana udaanii niiwu fincaanii miti na anumarratti ol bayyuu jeeni bara. Awoo fincaan bichaa miti udaanis ni jiraniiti wanni akka udaaniitis firraa na buusi jeeni. Inumaa udaan kee ana haxiira anumarra gallakkisu jeeni. Amma kaa gurbaan sirrattis ni fincaanee firrattis ni udaane.